Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya. Egaa akkuma beekamu daangaan Oromiyaa gama hundumaan weeraramaa jira. Oromiyaan waraana keessa jirti jechuun hin danda'ama. Kanaaf dhimma kana ilaalchisee keessummoota lama qabadhee dhiyaadhe har'as. Keessummoonni har'an asitti of biraa qabu Obbo Galaasaa Dilboo, hayyuu duree Adda Bilisummaa Oromoo qaama ce'umsaa, akkasumas Dr. Bayaan Asoobaa, itti gaafatamaa damee ijaarsaa fi dubbataa Adda Dimokiraatawaa Oromooti. Egaa isin lachuu baga nagaadhaan gara Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti dhuftaniin isiniin jedha. Gaari dhagaa sagaleen keessaniin dhagaamaan dhagaamuun beekuu egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaan kunii sududaan yookiin kallattiidhanii kan darbaa jiru. Yoo karaa teeknikaatiin rakkinni nu mudatee dhiifama isin gaafanna. Egaa akkuma beekamu egaa har'a mariin keenyaa inni guddaanii waa'ee weerara daangaa Oromiyaa irratti baname. Keessumattuu egaa yeroo ammaa kanatti weerarri gara bahaatiin Harargeedha. Gara kibba bahaatiin Baalee, akkasumas gara kibbaatiin Booranaaf Gujii irratti banameeti jira. Keessumattuu Kaleessaa fi Har'a kan Baalee keessatti Doo Raayitu jedhamutti dhugaadhumatti waraana guddaa adeemsifamee yoo xiqqaate uummata keenya irraa namni 16 wareegame. Gama sana ammoo amma 50 amma 60 gara liyyuu poolisii maqaa jedhuun agaaziin kan socho'u irraa kan wareegame gara Booranaatis akkuma beektan egaa waraana guddaatu adeemsifamaa jira. Gara Harargee silaa ji'a muddee irraa kaasee amma ammaatti sirumaa gara waggaatti dhiyaataatu jira. Mee egaa dhimma kana ilaalchiseeti gaarra kan mari'annu akka nama tokkottis akka hooggantoota dhaaba Oromoo tokkootti mee waa'ee weerara daangaa kanaa maal quba qabdu maal nutti himtu Obbo Galaasaa Dilboo irraan jalqaba. Waan egaa alaalarraa dhageenyu fi hubannu irraan dubbatta malee kana jedhee keessa jiraadhe egaa waan argee dubbadhu miti. Weerarri kun tureera, bubbuleera. Erga karoorfames hojiirra oolutti ka'ee jechaadha. Jalqaba yeroo karoorri kanaa lafa taa'u TPLF naannoo humna naannoo Ogaadeen jiru gara liyyuu poolis kan jedhuun leenjisaa lagaa hunda sadarkaa argatutti geessisee qopheesse. Erga sana qopheessee booddee tuttuqaatti ka'ee jechaadha. Lafoota Oromiyaa daangaa biyya Somaaleetti aananii jiranitti tuttuqaa jalqabee tuttuqaa kanaan suutuma suutaanitu jedhu gara lola guddaattu tarkaanfachiisee bakka amma jiru ga'e. Egaa wanti guddaan maali? Akeekni kanaa maali yoo jedhama ta'e kanaan dura deddeebisnee jedhamaa ture akka ilaalcha kootii fi akka ilaalcha keenyaatti weerarri kun weerara akkasumatti ka'ee dhumaa ta'e miti yookaan akkuma dur jedhamutti olloonni lamaan bishaan irratti yookaan immoo dheeda irratti wal dhaban kan jedhu itoo hin ta'in akeeka poolitikaa bal'aa Oromoo irratti imaammatee qaba. Kanaanis deemaa jira. Kana immoo kan gaggeessaa jiru bulchiinsa naannoo 5 hin ta'in haguuggii naannoo 5 mootummaa dhumatti TPLF ta'etu argama. Gaariidha Dr. Bayaan Asoobaa. Egaa dhaamma akka dhaabaa keessanitti ibsa jennoos baaftanii turani. Yoo dogoggoruu baadhee hagayya 22 bara 2017. Mee sanarraa ka'uudhaan isinis maal nutti himtu waa'ee weerara daangaa Oromiyaatti adeemsifamaa jiru kana? Hedduu galatoomaa affeerraa keessanii fi Jaal Galaasaa wajjin dhiyaachuu kiyyattillee baay'een gammadee
jalgalasa ira debi etin baga debi ni wala garu jeda akuma jalgalasa njedetti nullen biyala jirra garu biyalarra weerara biyoromo fi oromo ratti taajiru kana hordo fajirra weerara taajiru kuni kamma kuni kanjal qabati miti yero deerada motumman somareda kan ziyar bareda ni hogana mature biyoromo da walakkasa murate Somalia ti dabaludaf Somalia gudditti je damut dabaludaf wererrita e ture turbata mota kessa imam manni kuni imam mata oromo borana guji bale arsi hararge kessa kubatu hunda kutani yesubati dabaluda kanjedu ture yero bara turbata mota kessa Somalian ziyad barre hoggan Ethiopia ratti werera bante yero sani lolli kan Ethiopia fi Somalia duwa don tayni duwa don tayni kan oromo fi motuma Somalia le ture uno jalgalasa namajiru torbata moda kessa addibli suma oromo da werera oromo ratte jaja kessat eldaet gara mullata ganamitti burqaatir tiraatti kan hunda nuyi qabsaawota oromootu abaawootu wara lolee weerartu somaalidha jala ummata bilisa baase kaammaa kunilleen itti fufa sanillee akkuma jalgalasaan jedhe ta'ullee haala addaa qaba itti fufni isaa akeekni isaa sanuma biyya oromoo kutanii somaaliyaatti galchuu akeekni yeroo dheeraadha oromota naanno kanarra qubatanillee gabroomsu somaalessuudha jennee laalla akeeka kana kan adda godhu jalgaasa akkuma dubbatetti amma akeekni somaaliyaa guddittiidha oromiyaa walakkaa kutanii somaaliyaatti dabaluudha kuni amma mootummaa wayyaanee kan mootummaa Itoophiyaa qabatee jiruun gargaaramaa jira yeroo ammatti mootummaa wayyaaneedha akeeka oromiyaa kutanii somaaliyaatti dabaluu kana indeeggara jechuudha yeroo gaabaatti immoo ummata oromoo shororkeessuudha ummanni oromoo akkuma hundi beekutti bittaa wayyaanee dideeti irratti fincileeraa yeroo dheeraa deemsaa jira fincila kana mootummaan wayyaanee roora'ee jira kanaafi humni mootummaa wayyaaneedha chaalenji godhe dura dhaabbate humna oromoo ummata oromoo waan ta'eef ummata oromoo kana sororkeessu danda'amu oromiyaallee joogiraafikaa lafaanis haa ta'u ummataanis xinneessu karoora yeroo dheeraa biyya bituuf qaban fixaa dhagaa tursiisuudhaaf qaban dhugoomsa jaanii itti jiran egaa nuti akkatti ilaallaa akeeka lamaatu wal fudhate akeeka somaaliyaa guddittii ijaaruudhaaf mootummaan somaalii qabu fi akeekammoo oromiyaa dadhabsiisu caccabsu xinneessu TPLF qabu wal fudhate akka ammaa kanallee ragaa jira akka mootummaan somaaliyaa amma jirulleen weerara liyyuu poolis jedhamu kana keessatti hirmaataa jiru liyyuu poolisiin sababa kanaaf jaarame gargaarsa mootummaa TPLF jaarame gama kaaninis akeeka somaaliyaa guddittii ijaaruudhaaf dhugoomsuuf jaarame kun olola kaleessa boorana keessatti ta'e keessatti namni waraqaa beekumsaa waraana mootummaa biyya somaalee qabu qabamee ID kaardiinsaa kun ba'ee intarneet irra ciisee jira jechuudha gaa waliigalatti kuni akeeka saba oromoo irratti xiyyaafate akeeka biyya oromoo irratti xiyyaafate gabaabaatti sabni keenya haala muddamsuu keessa jira jennee dubannaa maal gochuu qabna ka jedhu gahaasaa keenya keessa itti deebina jeeyyaadha booda itti deebina dooktar bayaan soobaagaa gara obbo galaasaa dilbootan darba mee obbo galaasaa yeroo dheeraadhaaf gara baha oromiyaati fi kibba baha oromiyaa keessa akka socho'aa turtaniidha
kan beekamu. Lolli kun immoo baay'inaan kan adeemaa jiru naannolee Oromiyaa hundumaatti gara dhiyaatiin Wallaggaattis haa ta'u gara Walloo keessa Affaar wajjiniinis haa ta'u gara biraatiinis egaa adda bilisummaa uummata Tigraay lola kananuma akka kaasa garuu gara bahaa qabee amma kibbaa kanatti Harargeedha amma Booranaatti kan jiru kana. Baay'ee irratti xiyyeeffateeti lola kana maqaa liyyuu poolisiitiin agaaziin kan lola achitti bane. Mee maaliif naannoo sana baay'ee qubaa waan qabdaniif obbo Galaasa? Egaa isaanii sababa baay'ee qabaachuu danda'u ani akkan ilaalutti tokko naannoleen kuni naannolee qabsoo bilisummaa Oromoo keessattis dammaqinsa uummatichaatiin hirmaannaa guddaa qabaachaa turanidha jechaadha. Hirmaannaan isaanii kun immoo kan deeggarsa tokko maleellee dhaaba yeroo sana ofirratti hirkatee diina Somaalees ofirraa faccisaa ture, dargiis lolaa ture, dirmatee waliin dhaabbatee ijoollee isaa kennuu gumaachuurraa kaasee hanga qabeenya qabuun bira dhaabbachuu kan ga'edha jechaa. Dammaqinsii fi sabboonummaan isaas hanganuma guddaadha. Kuni qabsoo tokkoof falammii diina irratti godhamu tokkoo fi isa hundee fi isa bu'uuraa isaa murteessaadha. Kana warri TPLF akka gaariitti beeku jechaa. Qabsoon karaa sanaan qabachuun biyya keessatti waliigala socho'iin Oromoon godhu wajjin wal qabate akkuma kanaan dura sochiin uummata keenya waliigalattuu mootummaa isaanii raasetti kanarratti immoo tarii yoo falmaan biraa bifa hidhannootiin haasawu bifa biraatiin kan dabalamu ta'e garamitti akka inni geessu tolchanii hubatu jechaadha. Naannolee kanarratti qiyaafachuun fuula deeffachuun kanumarraa dhufe. Kan lammaffaa immoo akeeka babal'ifannoo TPLF kutaa Tigraay keessaa gaafa bahanii bahanii dacha'uudhaaf miti kan deeman. Isaanis akeeka babal'ifannoo mataa isaanii qabu. Kun karaa adda addaatiinis waan himamaa ture waan beekamudha jechaadha. Akeekni babal'ifannoo isaan qabanii fi fedhii akeeki babal'ifannoo murni gita bittaa Somaalee amma warra Ogaadeen jiran keessaa bahe kuni wal simatasii jecha. Akkuma beektan akkuma sila tuqamettu baha kibba bahaa fi kibba qofaa ituu hin ta'in karaa dhiha Oromiyaas karaa kaabaas duulli kun itti fufaa jira. Egaa kun maayini kan bahaa fi kibba bahaa fi kibba akkuma sila jedhe sanattidha jechaadha. Haala uummatichi diddaa uummatichi kanaan dura agarsiisaa ture seenaa biyya sanaa keessatti naannoo yeroo hundumaa fincinaaf qophii ta'e roorroo diddaaf qophii ta'e ta'uun kun mootummoota walduraa duuba ka'anii dhufan hunda ni yaaddessaa kan sodaachisu ture. Wayyaaninis kanuma qabdi kun jira. Kanaafuu lafa ittisa isaanii ol bal'ifachuudhaaf diina biraa itti uumanii diinni kun uummata kana jeeqee lafa irraa fudhatee daangaa Oromoo jedhamu kana fageessudha. Fageessuu jechuun immoo socho'ii bor godhamu har'as godhamuuf ittisa tolfachuu tokkotti ni ilaala. Waa'ee naannoo kanarratti fuula deeffannaa isaanii akkasitti ni ilaala. Gaariidha. Dr. Bayan mee amma dhiyeenya kana mi'eessotti mana barnootaa irratti boombiin kan darbatame ijoollee hedduma deessuun sin ture. Namoota magaalaa keessatti immoo ijoolleedhaa birmatan irratti illee tarkaanfiin akka fudhatamedha. Mee akka siyaasattis haa ta'u akka nama seeraa tokkotti dhimma akkanaa kana kamitti ilaalama? Dhimmi kun gamtokkoon siyaasaadha. Lola siyaasaatu Oromoo irratti humna lamaan kan dantaa walitti fideen deemaa jira.
humni kunisi humna Somalia keessaa bahee fi humna Tigray fi humna TPLF fiti. Siyaasaa bittaa isaanii dheeressuuti deemsaa jiranii. Kanaaf ammoo gufuun Oromoodha jedhanii humna Oromoo xinneessuuf deemanii. Kanarraa kan hafe lolli kun ija heeraa addunyaatii dhoolaal keessattuu amma mi'eessotti daa'imman mana barumsaarratti barumsa keessa jiranitti bombii darbachuu fi ajjeesuu kan jedhamu kun akka yakka namoomarratti xiyyaafati crime against humanity war crime jedhaan heeraa addunyaadha. Lolli kun lola heera tokkoonis hin masakamne. Naamusa lolaa heerri addunyaa lafa kaayinis kan hin deemne maaliif xiyyaafannaan isaa waraana hidhateeni miti kan lolaa jiran ummataan lolaa jiran every moving Oromo is a target. Lolli aggression akkanaa weerarri akkanaa kan Oromoon namni Oromo hundi itti xiyyaafannaa keessa seenu qabeenyi Oromo hundi barbadaa'uudhaaf irratti xiyyaafatamu kuni ija heera addunyaatiin. Lola yakka namoomarratti hojjetamaa jiru war crime isa jedhu yakka waraanaa san Oromorratti raawwataa jiru gaa kun lola waraana lama hidhate ta'u jidduutti ta'aa jiru miti kun lola waraana jaaramee hidhatee qophaa'ee fi ummata Oromoo hunda jidduutti deemaa jiru jechuudha. Kan nama Oromoonis hubachuu qabu yeroo lolli akkanaa kun ummata silaa lammii isaa ta'e kiyya jedhee falmatu irratti deemaa jiru mootummaan mootummaa Itoophiyaati jedhu mootummaan ololaafis ta'u Oromoonis lammii mootummaa kanaati jedhu daangaa biyyaas kabachiisuuf waa takka wanni godhaa jiru hin jiru nageenya namoomaa ummata kanaafillee tiksuudhaaf tarkaanfiin takkaalleen kan fudhatan jiru inumaa ufaallaa kanaa akka odeeffata dhageenyutti yeroo liyyuu poolis ummata ogaadeen keessaa filatanii leenjisan hidhachiisan ummata keenya ammoo akka ofillee ofirraa isin ittifne hin faccifne hidhannoo irraa hiikkachiisan ummata hidhannoo hin qabneetu humna hidhateen ajjeefamaa dararamaa jiraa jechuudha. Gaagara lachuttu gara politikaatiinis Oromoon duulaa irratti baname ummata irrattis lafa irrattis gara ija heeraatiin immoo yoo ilaalle immoo yakka lolaatu irratti hojjetamaa jira yakka farra namooma war against humanity crime against humanity kan jedhamutu ummata Oromoo irratti raawwataa jira jechuu hin danda'a. Gaarada obbo Galaasa Adilbo mee sila weerarri kun TPLF hin akka adeemsifamaa jirudha kan dubbattanii. Akkuma beekamu pirezidaantiin naannoo Oromiyaa kan OPDOdha dhiyeenya kanaa yeroo dubbatu lubbuu uummata keenyatti kan baraarre kan jedhu tokko dubbataa ture abbootii gadaatti illee dheekkamaati ture. Wanti liyyuu poolis jedhamu kun hin jiru amma jechuutti ga'ee ture. Mee akka seera biyyattii sanattis haa ta'u akka silaa seeratti waraana kana eenyutu waraanni walirraa hin cinne kuni eenyutu dhaabsisuu qaba eenyutu dhaabsisuudha humna qaba eenyutu maal ta'uu qaba jettu. Namni dhaabsisuu qabu warra bobbaasee dhaabsisuu danda'a warra bobbaasee warra dantaarraa qaban kanaaf jedhanii. Hidhachiisanii sooranii jiraachisantu dhaabuu danda'a jechuudha. Kanaachimmoo waraanni kun humna uummataatiin irree uummataatiin injifatamee faca'uudha. Hireenni qabu jechuudha. Akka amma mul'atutti kan hidhachiif, kan tajaajilu, kan sooru, kan karoora baasee fi bobbaasu mootummaadha. Akkuma sila jenne deddeebi'ullee dhiifama mootummaadha jechaadha. Maaliif humna naannoo sanaa akka naannoo sanaatti yoo fudhannee barri isaan daangaa Oromoo cabsanii olitti aggaammatanii
bara Ziyad Barre warana lola gudda biya sana irratti bane qofaadha jechaa kun maal agarsiisa in amma humni akkasitti onnate hammeenya raawwataa jiruu fi akkuma sila enyu jalbayyaan jedhetti yakka lola ummata keenya fixuudhaan qabeenya isaa gubuudhaan balleessuudhaan uumu kuni ituu mootummaan duuban jirre ta'e dhiheessiidhaan kan isa bira dhaabbatu mooraalaan kan isa bira dhaabbatu hin jiru ta'eeti asin ga'u taakkuu lafa Oromootti taakkee hin daru Oromoonis sanaaf hin xiqqaatu. Amma kan Oromoo qunname maa inni kan deeggaru mootummaadha. Deeggaruu qofaa miti. Waanuma qabuun hanga qabuun illee ofin ittisa yoo jedhe akka inni ofin ittisne warri dirmataniis akka hin dirmanneef innuu mataan isaa immoo akka isaa malee akka isaa ta'utti akka fuuldura bahee duran dhaabbannee fi gufuu guddaa kan itti ta'ee jiru loltootuma mootummaa naannoo sana jiranidha jecha. Warri karaa Oromootiin jiran OPDOn humna ittiin qaban baay'ee dubbachuu danda'u baay'ee dubbata bulchaan naannoo sanaas baay'ee dubbata akka nama Oromoo baraaruudhaa fi hirriba dhabee halkanii guyyaa rakkataa jiru tokkotti dubbata. Egaa waan biraa jechuu danda'u qabu kana jedha. Garuu dhugaan jiru maa inni bakka isaan jiranitti bakka isaan humni keenya jira jedhanitti bakka bulchiinsa ni qabna jedhanitti sabni isaan ni bulchina jedhan miidhamaa jira. Sabni isaan harkarra qabaa jirra nuti dhoowwaa jira jedhanii miidhamaa jira. Inni yeroo dura jalqaba haaraatti bulchaan Bulammaa Magarsaa ba'e baay'ee jechoota gaggaarii mimmi'aawaa jechoota warraaqaa haasa'e. Kun immoo dirqamuma. Feeziin duraa kan yeroo warri OPDOtti dhufan TPLF OPDOtti pormoota godhee qondaala olaanaa isaan godhu dura akkatti uummatatti dhiyaatan qabu. Inni sunis maal afaan gaarii dubbachuu, afaan of kenniinsaa, afaan uummatichaaf waa gochuudhaan dhiyaatu. Sana booddee takka ture kan isaanis dhumeetu dabareen isaanii ni kutuu hin deemu jechaadha. Bulchitoota Oromiyaa wal duraa duuba ka'an tokko tokkoon kaafnee ilaaluu dandeenya. Hunda isaanii yoo ilaalle jenne eessa akka jiran fi maalirra akka jiran gariin baqatee biyyaa ba'anii gariin isaanii immoo bakka jiranirraa waan Oromoo ilaaluurraa fageeffamanii uma moggaa dhaabbataniitu hojii jireenya isaaniif ta'u hojjetanii jiraatu jecha. Kanaafuu humni kana dhaabuu danda'u TPLF. Lammaffaa immoo yoo dhugumaan hundeedhaan ilaalle immoo deemuu, aangoorra ari'amuu fi TPLF qofatu kana furuu danda'a jechaadha. Ibiddi isaan qabsiisan kun ulaa hunda seenaa jira. Oromoos Oromoo warran ta'inis tuqaa jira jechaadha. Kanaafuu kan dhaabuu danda'u isaan yeroo gabaabaa keessatti maaliif ija yeroo gabaabaatiin yaalte hundeedhaan galu hokkara irratti ijaaramanii hokkaraan waan jiraataniif yoo sirni gad dhaabbate kun hundeedhaan hin buqqa'u ta'e Oromoon mirga abbaa biyyummaa isaa falmaa isaatiinis ta'u qabsoo ofii godhuun hin mirkaneeffatu ta'e miidhamni keenya roorrifamni isaa hammeenya amma raawwatamaa jiru akkasumatti dhaabbatu bitii kan jedhu qabu. Gaariidha Dr. Bayaan. Mee ibsa jennoo baaftan keessatti kan tuttuqtan keessaa rakkina kana keessaa bahuuf jarmeen siyaasaa adda addaa iddoo tokkotti dhufanii marii gochuutu irra jiraataan hawaasnis fi dhaabbileen siyaasaa caffeen Oromiyaa humna qabutti fayyadamu waraana isaasii warra waraana mootummaa wayyaanee keessa jiraniinis immoo waamicha akka gootaniidha. Kan biraati immoo TPLF hundeedhaan buqqisuu fi uummanni biyyattii hunduu
arka wal qabate kaawtu rajirata kan jedu da me suma jarmaya siyasa fi hawasa wajin mariachu kan jedu kana mal jechu barbaddani ti me kamitti jarmayale siyasa oromo baye na dan jijiru me kana mal jechu me kana tonu ibsitan eddu gala tomi halli jarmonni siyasa oromo kessa jiru kan biyya keessa jiru mi haa dhiifnu kan ammoo odoon jaalatiin biyyaa bahee jaarmonni ala jiran haalli keessa jirru I think gaddisiisaadha. Sababoota gargar faca'uun kun itti dhufe ni jiranii diinaa guddaa biyya keenyaa fi uummata keenya gabroomsaa jiru ilaaluu daganneet walirratti qabsaa'uun yeroo dheeraa balleesse. Ammallee rakkoon kun hin furamin jira. Humni qabsaa'ota bibittinnaa'ee jira. Wal dhabuun waanuma jiru, ilaalcha adda addaa qabaachuun waanuma jiru. Garuu waan itti wal ta'an barbaadanii waan itti wal ta'an irratti waliin qabsaa'uun wajjin dhaabbachuun qarooma dantaa sabaati. Gaa yeroo kanammoo yeroo ammaa kana yeroo ammaa waan irraa haasa'aa jirru kana yeroo biyyi keenya weeraramee uummanni keenya weeraramee weerara jala jirutti haala muddamsiisaa emergency situation ka faranjiin jettuun keessa sabni keenya jira. Yeroo sabni weerarametti addunyaa hunda keessatti dhimmoonni hundinuu lammaffaa ta'aniit weerara sabarratti ta'e kana biyyarratti ta'e kana injifachuun dirqama duraa ta'a jechuudha. Oromoofis kanumaaf ta'uu qaba. Har'aa biyya keessa haa jiraannu, biyya alaa haa jiraannu, biyya keenya irratti weerarri aggression humna lagaatiin keessaahis alaahis ta'aa jira. Weerarri kun jireenya biyya Oromiyaa jennuun kana tokkummaa biyya keenyaayyuu gaafii keessa waan galchu tokko uummatuma keenyaahuu saba Oromoo jedhamu kanaahuu akka amma jirutti turuusaa gaafii keessa kan galchu ta'uu isaati. Gaa kun hunda keenya walii galchuu qabaa jennoo jiru qabna. Garagarummaa yaadaas qabaannu, garagarummaa akeeka politikaa istiraateejii fagoollee qabaannu sun hundi ol kaa'amee tursiifannee dubbiin jireenyaa kun dursa argatee yoo xiqqaate afaan tokkoon uummata keenya bira dhaabbachuu qabnaa isa jiru yaamichi kun. Keessattuu yaamichi kun humnoota siyaasaa biyya alaa jiraniif humnoota siyaasaa duwwaa miti jaarmoota uummataa biyya alaa jiraniif maal gochuu qabna? Uummata keenya kana bira dhaabbachuudhaaf hatattamaan wal ga'anii haala keessa jiruurratti mariin sabummaa sabaa naashinaal daayaloog tahuu qabaa jenna. Marii kana keessaa maal gochuu qabnaa ka jirus murtii ofirrattis diinarrattis biyyaafis murteessuu qabnaa kan jiru dhiyeessine jechuudha. Kun waan hedduu hatattamaa turan yeroo nama laataatii miti. Kun nu laala warra biyya alaa jiru laala. Warra OPD'ofis waamicha goone reefu jaalgalaasaan sirritti je'e OPD'onis irra qormaata guddaa keessa seenee jira. Yeroo gabaabaa isaanitti jechuu kooti haasaa isaanii geeddaratanii biyya Oromoof, uummata Oromoof, mirga Oromoof falmachuu, qixxummaa Oromoo, Oromoon aanga'u kan jedhu haasaa turanii haasaan suni OPD'on geeddaramee kan jedhu namni akka yaadu gochuu hin oolle. Reefu haasoonni obbo Lammaa Magarsaan abbootii gadaa Oromoo wajjin godhe sun ammoo dhugaa jiru garsiise. Dhugaan sunis maali? OPD'on ammallee hin geeddaramne. Haasaan mimmi'aayan sun, haasaan sabni Oromootti gammade sun, haasuma tarii saba Oromoo ofirraanfachiisu yoo ta'e malee haasaa dhugaan akeeka geeddaratanii ta'ee miti kan jedhu. OPD'on uumarraa rakkoo qaba hundi keenya ka beeknu.
alagat ummat alagat tolfat alagat oromo tim bituf tolfat male oromota ufi walitte qamani rakko oromot intalani oromo daf wa gochu daf mirga oromo kabachu daf dabatani hinjaramne odo kunjuru mo tari je deramun danda kajerus ufgafachu wal musrinat fakata garu hasan abboti gada oromo wajin taisuni abbotin gada yerosan obolamma magarsaf hire latanif hire ummata oromo wajin abachu akalaps akadu goms gafika sigafata werara tukara hunda durati de majira ummafta jadani oromo kara hunda hida majira oromo qof ma hida ma mana hidat oromo daf cala jara jirtu jadani sala namni kaega ture mal nu mala jede mutani woji mariate wan oromo ftola hojachu ture sunintane debeti ummatau dorsisu disrespect kuju kabaja dabuf to ko mulli sechu umu masat mulli se uma jadu ken nef sanjechu kanafi injiru jede wakate guya enni lolli injiru liyu police kajeda bu injiru jede beso ke satti bordo de ke satti oromo ndu atture so opido dalle amalle amalle wangochu qaban yo duguman oromo daf rakata oromo daf imman dura of bilisa basu qaban dura isanu bilisami isanu jarma bilisuma qabani mit jarma ajajan hojjetu gofta qaban wolama magarsa goftan qabnu jede soba gofta qab dura dugumat yero qormata kanat yero bi oromo da fi umanni oromo da alaga dan wirarma jiru kanatti ware gamasto wasto ummato woji fakta bilisuma sani labsani ummato oromo woji apachu qabdari kanjedu amichi gonef yechu amma kuntani yota e gari kanjeda kambira lolli kuna kamiti da abata kanjedu walingala jalgala sawajin lolli kuna kamiti da abata lolli kun akayada kiyatti warajal qabeni da abata lolli kun kan dabatu nun ummato oromo tin ummanni oromo qabeenya saatin umna saatin beko masaatin wali gale lola kana duro dabachu huji dura priority number 1 godate yo lolli immo na lola kana lola haqan ta intu nurati lafsami unjust war ummanni yero wan kana mudati ummanni dunya hundi harkallatu wan dando hundan dande tikab hunda wali gale duro dabachu qabachu amalle kanuba su kanu duga tiplfin wan yero lalde yero ammati isan oromo jeekun oromo bibitnesun bodde tari tigray ke satti biyeta ka tanaga anjiratu umuf gargara jani yadu mala bodde mo ka gesani yadan isani yu strategically ko gesa galchonni kun yo fedan ya dabu indando garu isani rafedi akasi political goodwill gachu numbasu nutuan dandenyu hojannu tokomne duraha dabannu lola haqan ta inkana unjust war aggression furra debis udafa dabannu jechuma I think there can be said about to dande gara da me gara bogalasa dilbo tane darbaga abba e jenne amma kalesa akuma sino ordoftani waran borana ke setta dem sifame umanni borana ugaru mat ofuma wal gurme seti lafa sala din timanne fati sana da kai capse alaba sani buse alaba farka qabu achite dabate garoga din mo umna dugde duba qaba amma umna sana walite sasabatani debani weraro fi qopa hajiru darra ode fannu qamnu ka akuma sila dubbadde bale ke samamatti lola gudda tu jira jarris doga lakisan san debani qabachu daf yali godantu jiruga ummanni biye ke sa bogala saga khana goda ero jiru kesumatto gara dabble siyasatini amma barban nufana dabachu ndendenye dabble siyasa ke nye sejiru jiraniti iyafachu tumullata kana ratimal jettu sen ani kana wata siyasa kana
qormaatu mata deebeka bakka hunda isaanii deebiin kun qabu akka kan mataa keenyaatti immoo waan dandeenye keenya keessa jiruun hamma nuu danda'ame tattaafachuu irraa hin oollee kana. Maal barbaada haalli amma biyya keessa jiru kuni dirmachuu guddaa gaafata. Dhaabonni poolitikaa bakka sana gahanii jiru jennee hin geenye lakkii. Duuba maaliree amma yeroo hatattamaa kana yeroo balaan kun akkasitti deemaa jiru kana keessatti maaltu fala Oromoodhaaf yoo jedhame yoo xiqqaate bakkan biyya alaa jiraachuu keenyarraa sanarraa kee yoon dubbadde Oromoon ala jiru guddaadha. Oromoon ala jiru kuni karaa isaa danda'ame hundaan uummata isaa biyya keessaa falmaatti jiru kana waan danda'een dirmachuu fi danda'u qaba. Inni waan guddaa tokko. Uummati kun bakka jirutti immoo uummatichi akka walitti aanutti, akka ollaa walitti ta'etti yoo inni fagoollee dhaqqabuu baate walii dirmachuu danda'u qaba. Aadaa qaba. Aadaan isaa kun yeroo akkasii kana keessatti hin gargaaraan. Ollummaadhaan laga tokko waliin dhuguudhaan daangaalee walitti dhiyaatanii jiranii fi achirra hiiqsu ta'eenis haada ittiin walii dirmatu qaba. Dirmachuun akkasii uummata keenya bira jiraachuudha qabaan jedhu. Waan ammatti maaltu taa'a onaan jette isaan dubbadha. Kan dhaabota poolitikaa boodarran itti dhufa. Maaliif akkuma Dr. Bayyaan kaasettu kana gochuu qabnaa inuma jennaa jechuudhaaf hin jedhe. Wanti guddaan jiru nuun geenye natti fakkaata natu hamma barbaachisutti hin miidhamu hamma barbaachisutti namni keenya dhumu tun ta'a hin geenye ta'e hin beeku jechuuf hin jedhe. Maaliifiti deebii ta'umsaa kan hojiidhaan of mul'isu dhabne gaaffii jedhu deebisuudhaaf yeroo deemamu jechuudhaaf hin jedhe. Maaliif akka Oromoo tokkotti akka nama biyyi isaarraa fudhatamee tokko humna qawweetiin nurratti sirni amma jiru kun fe'amee tokkotti filmaati biraa karaa adda addaatiin yaalaman haga amma firii godhataniin argina. Walleen nutti olloomanii jiran mootummaa amma jirullee jibban rifaatu naasoo uummata keenya agarsiisanii dirmachuuf illee abbalan kan jedhu ni argu. Kun maal jechuudha akkasidha ka'ee turetti Oromoo dhumarratti jigaa jechuudha. Oromoon immoo qorumsa kana keessaa bahuudhaaf biyya keessattis biyya alaattis ofiisaa irratti hirkatee dhaabbachuu danda'u qaba. Keessumaatii biyya keessa akka arginutti waanumaa kun daawwitii televizyiinii keessanii irratti ilaalu dargaggeessa akkasitti yaa'ee alaabaa Oromoo faarsaa mirgaa argateetti dhaadataa Oromoo deebi'u argine dirmachuun bakka bakkas deemaa akka jirtu argine. Warreen amma bakka bakkatti Boorana keessattis naannoo Mi'eessottis wareegaman kana namoota naannoo sanaa qofaa miti. Naannoo biraarraas warri dirmatanii falmaa sana keessa seenanii wareegamanis ni jiru jechaa. Kanaaf wanti guddaan maali? Balaan kun kan dhaabbatu miti. Hanga mana keenya hin seeninitti homaa miti jechuudhaan yoo lalaafisnee ilaalaa jiraanna ta'e maaltu beeka mana keenyas hin gaata. Mana keenya hundaa ni gaataa jechuudha. Kanaafuu haala akkasii biyyi weeraramte jedhamu kana keessatti furmaanni isaa salphaadha. Akka addunyaan itti dalagatteettis beektutti humnoonni dhimmi saba kanaa, dhimmi biyya kanaa, dhimmi biyya Oromiyaa jedhamtu na ilaala jedhu harkaa fi karaa hundaanuu walitti dirmatee yeroo inni waan dandeettii isaa keessa jiru gochuu qabudha yeroo kun jira. Duuba dhaabota poolitikaa maaltu dhowwu? Tattaaffiin hin dhabamne. Karakaraan hin tattaafatamu. Dr. Bayyaan akka jedhe wal gufachiisuun, waan adda addaa ta'uun, garaagarummaan yaadaa jiraachuun dhugaadha. Mooraa Oromoo keessatti falammii adda addaatu deemaa ture. Falammiin adda addaa kun
aadaa qabaachaa turree fi aadaa qabaachaa turree gara walitti dhiyaatanii yaadaan wal mormuutuun ta'een gara waan hedduutu gara falammii biraatti nama geesse nama walitti dhiyeessise jechaadha. Kuni walitti dhufanii yeroo akkas barbaachisaa ta'etti waa gochuu irratti gufuu ta'eera. Ammoo wanni biyya keessaa uummanni keenya godhaa jiru wareegni inni kafalaa jiru biyya keessaa namoottu dhaga'amu hin dhaga'amu natti fakkaata. Yoo kan dhaga'amu ta'e namuu kan inni murteeffachuu qabu yoo akka Oromoo dhugaatti Oromoon Oromoo malee qaba. Kanaaf iyyuu falmaan amma deemaa jiru kun isa qofa laalti. Kanaaf waan silaati amma yeroo ammaa kanatti walitti dhufee gochuu danda'u irratti walii wajjin dubbachuun walii wajjin walitti dhiyaatee waa gochuu waan tokkodha. Karaa adda addaatiin inuma yaaluun keenya yaaluun inuma jira garuu yaalichi quubsaadha jedheen ilaalu fuuldura ni wayyaa jedheen abdachuu qaba. Dr. Bayaan, egaa ibsuma baaftan keessatti illee ammas yeroo dubbattan kan jechaa turtanii keessattuu haala uummanni keenya weerara keessa jirutti walitti dhufuun barbaachisaadha. Waliin mari'achuun waliin tokkummaa waliin mari'achuun gaariidha kan jedhu kanatti jira. Otuma isin kana haasoftanii gaafii tokkotti karaa feesbuukiitiin illee kan dhufe hanga yoo mari'attu kan jedhuudha. Komiisiin irraa qabu dhaabbilee siyaasa Oromoo irraa warri biyya keessa jiranii kanaaf deebii maaliif qabdu? Lammatas immoo maa inni qabatamaatti kan hojjetamaa jirume akka dhaaba siyaasaati? Gaafiin ka'ee fi komiin uummanni warra jaarmoota siyaasaa uummata Oromoo bilisoomsuudhaaf waadaa galle mirga uummata Oromoo kabachiisuuf waadaa galle irraa waan waadaa galle guutuu hanqachuu keenyarraa ka'ee sabni keenya yoo nu komate humaa fudhachuu malee wanni biraan jiru dhugaadha. Reefu jaalgalaasaan jedhee jira. Tarii miidhaan Oromoorra ga'aa jiru kun ga'ee hin jennu gaaffii ijoo bira keessa ga'ee jechuu amma qabsaa'onni saba kanaaf dhukkubsannaa mirga saba kanaaf qabsoofnaa. Biyya keenya sun Oromiyaan sun tokko taatee hireen saba Oromoo hireen keenyas tokko ta'ee kanaaf dhaabbanna kan jennu yoo ta'e yeroon qormaataa chaalenjiin taa'im akka ammaa takkaa dhufee hin beeku. Tarii jaalgalaasaan quba qabaa torbaatamoota keessa gaafa aba'oon jaarmaa amma jalqabu ta'e torbaatamii torba keessa aba'oon jaarmaa haaraa ta'ee yeroo mootummaan Ziyaad Barree Itoophiyaas weeraree Oromoos weeraruu yeroo sanii qabsaa'onni ejjennoo sirrii fudhanne. Gargaarsinis hin lollaa weeraraa Somaalee alaa dhufee nu weeraruus hin lollaa jenna jechuudha. Weeraraa Somaalee dubartii keenya walitti qabee gudeedaa ture. Weeraraa Somaalee nama keenya fixee dhiira fixee dubartii gabroonfatutti hojjetaa ture. Piraaktikaalii uummata akkasii bilisa baafne yeroo sana. Gaafiin hin turre jechuudha. Kunis weeraraadha. Kunis alagaa bitta alagaati. Kunis bitta alagaa biraati. Lachuu nu haa lollu. Ka irra jireenya keenya tireetin godhee lolle. Difaaktoo walitti naasa'in malee akkuma waan mootummaan Itoophiyaa gaafa san dargiin godhu nullee lafarratti sumaa lolaa godhaa turre jechuudha. Lachuu diina lolaa godhaa turre. Ammattillee haala biraatiin bifa biraatiin santu nu mudate. Jaarmani siyaasaa yoo xiqqaate amma kan darbe haala jireenya biyya keenyaa fi saba keenyaa kanaaf dhaabbannee waan dandeenyu gumaachuu dhuguma jaalgalaasaan kaayyoo guddaa lafa kaa'e murteessaan warra ala jirruu miti murteessaan uummata Oromoo biyya keessa jiru uummanni Oromoo aadaa qaba hoggaa tokko tuqame tokko manni tokko yoo gubate kunni dirmataaf. Arra Oromiyaa gubataa jiraa Oromoon biyya keessaa walii haa dirmatu. Oromoon biyya keessaa wal bira haa dhaabbatu. Fira biraa kan abdannu hin jiru. Garuu akka sabaatiin saba guddaadha. Saba guddaa
qabeenya guddaa gubbaa keenyu alagaan itti faayyadamee saniin nu miidhaa jiru. Sabni guddaan kun kooperatii yoo godhe yoo tokkoomee sosso'e humna guddaa qabna jechuudha. Kana malee kan baasu hin jiru. Anillee nan deeggaraa uummata biyyaatiin walii dirmadha. Lolli har'aa Oromiyaa karaa bahaa karaa dhihaa hamma Booranaatti deemu kun Oromiyaa hunda wal ga'uuf deema. Akeekni dhumaa saba Oromoo humna guddaa qabu kana saba xinnaa gochuudha. Bara baraan qabeenya keenya irratti abbaa ta'uudhaaf deema alagaan. Kanaaf mana hunda seena balbala hunda seenuuf deema kan rahaaf hin jiru. Walitti dirmachuu kan jiruusan. Numma warri ala jiru. Jaalgalaasaan jedhee jira. Warri ala jiru waan qabnu hundaan tokkoffaa jecha keenyaanuu tokkummaa keenyallee ibsinee qabeenyaan beekumsaan dippiloomaasiidhaan waan dandeenyu hundaan uummata keenya kan dhiigaa jiru kan lolataa jiru dhaabbachuu agarsiisuun amma. Yoo kanaaf waliin galiin jenne nuti ibsa keenya keessatti maal irratti walii gallaa? Yoo amma waliif hin dirmatin yoom waliif dirmannaa kan jedhudha. Arra gaafiin Oromiyaadha biyya keenya uummata keenya fandaamentaal waan ta'e sun akkamitti bunuu qabaa sun akkam ta'uu qabaa kan jiru gaafii kana booda xinnaadha. Mee biyya keenya alagaa keessaa fi alaa nu weerarteerraa baraaruudhaaf ofirraa faccisuudhaaf hundi walii gallee haa dhaabbannu kan jiru akka maal gochuu qabna piraaktikaal meejar walitti haasa'amuu qaba. Mariin guddaan tokko biyya alaa kanatti kan jaarmoota siyaasaa fedhii qaban hunda ammate kan bakka bu'oota civic groups ammate ta'uu qaba hatattamaan. Maybe hatattamaan wal geenyee dhimma kanaa mari'achuu qabna jechuudha. Dhimma kana mari'annee saba keenyaafis dhaamsa qabnu murannoo qabnu agarsiisu addunyallee sagalee takka itti haasa'uu danda'u yoo goone hedduu gargaaraa yaada jiru qabna gama keenyaan. Gama keenyaan kanaaf qophiidha. Wanti dantaan kana dura dhufu hin jiru. Hundi lammaffaadha jechuudha. Kanuma kun naashinaal immerjensiidha. Oromoon uummata addaatiin dur godhaa turre. Oromoon ogaa seenaa barannu yoo Gojjaan biraa horroo gudurutti amaarri duulee Oromoon carcaree ka'ee amma horroo gudurutti yeroo dirmate seenaan beekan. Achumatti deemanii kaafan. Oromoo walii dirmachuun aadaa keenya. Diinaan nu weeraree walii dirmannaa walii dirmachaa jira uummanni keenya amma jechuudha. Dirmachuu uummanni waliif godhu kan haa deeggarru. Gaafa nuti ofiif dhaabbanne addunyaan biraas nu kabajaa kan jedhu. Kan biraa reefu jaalgaasaan tuqee jira. Namoonni biyya san tokkummaa biyya saniif seenaa maal maal jedhu hundinuu har'a yeroo olol weerarri Oromoo irratti ka'u. Waan gammadanis fakkaatu jechuudha. Oromoo kana namaa miti kan barbaadan hedduun mootummaan Itoophiyaa kan darbaa jirees kan ammaatis kan biraatis kan mootummoota aangoo qabatan Oromoo namoomaa miti kan barbaadan lafa isaa barbaadu. Nuti namooma keenyallee bilisoomsinee abbaa lafa keenyaa biyya keenyallee ta'uudhaaf abbaan dhimmaa nu malee hin jiru kan Jaalgalaasaan jedhe sirriidha. Kana beeknee dhaabbachuu qabnaa kan jedhu. Aangoo Jaalgalaasaan ni jira hangafa keenyaa hoogganaa keenya hangafa. Carraa kanaan yoo hundaafis inni siyaamicha godhe ka dhugaan Oromoo ofirra kadha jedhu walitti dhufnee maaltu nu malaa maal gochuu qabnaa kan jiru mari'annee murtiileen hundarratti dirqama ta'an dabarsinee hojii seenuu qabnaa weerara kan dura dhaabbachuu qabnaa kan jiru natti dhagahama. Gaariidha Dr. Bayaan. Karaa akkuman isiniif karaa feesbuukiitiin gaaffii daawwataa keenyaa tokko dhiyeesse gaaffiidhuma wal fakkaatu kan obbo Galaasaa Dilbootiif namni tokko dhiyeesse waanuma isin amma jettan jechuudha. Dhaabbilee siyaasaa Oromoos haa ta'u qabsaa'ota Oromoo iddoo tokkotti fiduudhaan mooraa tokkotti deebi'anii qabsoon kun akka deebitee finiintu. Maal ta'utu irra jiraataa maal godhaa jirtus kan jedhudha. Maal ta'utu irra jiraataa kan jedhu gaafin isin dhiyaate obbo Galaasa. Maal ta'uun akka barbaachisu beekamaadha. Walitti kottaatii humna tokko ta'aatii
ummata qabso irratti amma ummata biyya keessa falmahaadha warra jiru kanaaf dirmadhaadha sila wanti jedhamaa jiru. Warri kana jedhu yaadaan eeyyee salphaa barbakkaata. Walitti deebi'anii waa gochuun akka gaafa addaan faca'anii sanan salphatu wanti beekuu qabu. Hin salphatu jechuun maali? Waan addaan nu baasan sana tokko tokkoon seeccaanee waan boriif ta'u bor waan har'aaf ta'u har'a waan bor fuuldura biyya keenyaaf ta'u immoo ittuu dhufnaa jedhame waan hunduu mataa jaarmoti jiran hundi isaaniiyyuu dhugeeffatuu qaban tokkummaan humnaa waan jedhu kana dhaadannoo qofaa miti. Tokkummaa humna yeroo jedhamu tokkummaa sanatti dhufuudhaa fi namuu wareega sarraa eegamu baasuudhaaf qophaa'aa ta'udha. Yeroo halaalaa alaa afaaniin jedhan hin salphaa fakkaatu. Garuu yoo hojiidhaan dhufanii fuulleetti wal bira dhufanii waan akkamitti goonaree maaltu godhamuu qaba jedhummoo waan hedduutu gaafata. Gootummaas ni gaafataa, murtiis ni gaafataa, fedhii guddaas ni gaafataa jechaa waan fedhii ummataa sana of dura aansuu. Hunda walitti dachaasanii waan godhu kan jedhu kana nama tokkotti dirqama kennuu hin danda'u. Namni tokko akka nama tokkotti gahee namni tokko bahuu danda'u, gahee carraa waa hamma dandeettiisaa gumaachee waan kun akka inni bifa qabatuu danda'u, akka inni karaa qabatuu danda'u waan godhu warra kaanii wajjin ta'ee yoo godhe qofaadha jechaadha. Maaliif namni akkasitti walitti hayyisanii akkas ta'e jedhamu jiru. Hundinuu Oromoof ijaaramee, Oromoof qabsaa'uuf hanga ka'etti galli isaa maayyiin biyya isaa Oromiyaa jedhamtu kana biyya bilisa taatee abbaan biyyummaa Oromtichaatti mirkanaa'e tokko arguu hanga dhaabbatetti of kennee kan namni tokko waamutu hin ta'in kan hundi isaa wal waamu ta'uu danda'u qaba jechaadha. Yoo sun ta'uu danda'etu milkaa maal gaaffiin kun deddeebi'ee dhufaa jechaadha. Hundirra guddaan isaa hamma danda'ametti walitti dhiyaachuudhaaf hin tattaafatas jira. Kan immoo walitti dhiyaachuun kun iyyuu argitee mirqaansines ni jira. Karaan tokkichi karaa umaan qabee deeme sana karaa sanaan fuullaaf naqa jedhee yaadus ni jira. Sunoomaa miti inni hafe gurmaa'ee yoo dhaabbatee jedhee inni sunis karaa dhuma kaan godhe irra goruu inuma yoo jaallates yoo jibbes goruu inuma dirqamaa jechaadha. Kanaaf maal godhaa jirtuu kan jedhu kana haasaan dhaabota galii gidduu tarii hin jiru ta'a. Haasaa warra hafan gidduu deemaa jira. Waan kun guyyaa yeroodhaa yerootti dhiibbaan deemaa jirus haasaan kun akka inni shaffisu, akka inni argitee hunda hammataa ta'ee bifa tokko qabatu barbaaduunis kunoo mul'achaa jira caalaatti. Kanaafuu kanarratti fuuleffatanii hojjechuudha. Kanaan dura marraa hedduu waan kanarratti gaafatamee dubbachaa waan turree fi ammallee gaaffiin sun bakka jiraachuurraa kan ka'e maal gootere ergasii as yoo jedhame waan namni amma arguu fedhu sana hin goone ta'a. Akka nam tokkotti hin baana yookaan akka kanarraa kan hafe yaaliinumatti jira. Akka gaafa adda baaneetti walitti deebi'uun salphaa ta'uu dhabuu isaarraa malee. Beekamtii kanarratti obbo Dajani, rakkoon gariin carraa uuma, carraa haaraa kan dur hin jirre uuma. Gartokkoon saba keenyaa weeraramee, biyya keenyaa weeraramee rakkoo guddaadha. Yoo rakkoon guddaan kun humnoota Oromoo hunda waliif galche, akka tokkotti akka atleast weerara kan dhaabbachuudhaaf, hojjechuudhaaf sirna yoo tolfanne carraa rakkoon kun fidetti dhimma yoo baane isa fuulduraaf illee nu gargaaraa jeetii yaadaan. Sometimes a blessing in disguise ta'us ni mala wanni kuni jechee yaada.
arrayro to ay to kuma hasuf na kayada kiyatti waye jarmota siyasa programa dadda qaban akamit twelti finna akamit jarmana to gona kanje gafin sanimi daga akala jabot sun ha taw malto oromo da irra waya ay sajedu akeka dadda taktika dadda jarmole qaban ha kabajam sun ha suni abban fede gafa wali gale jarmoto kwataw arra garu gafin harkanu qabnu sanimi arra National emergency case sajir. Hala hada tama sabah case sajir. Hala biyafi sabni kenyi tuwerarame. Alaga tuwerarame. Fi namni kenyi bujagu yandu ajur. Biyo oromo da kutame biyabrati dabalamaya rujur case sajir rechur. Yobir biyijirate akegini siyasa ratu antabanu jira. Biyijirachun biya kenyatu tokuman biya kenyatu gafi case sagale jira. Sabu makenya wo gabron sufi kan giddu gafi ke segale jira gabu marrahama ke segal chuda kana I think wali galten amma yot undi fedi qabate isma amma werara amma sabake nyara jurukan bitta naga sabake nyara jurukan akamit ufirra fachifna mal gumachina isa jurat tawqab garabiratin dugat biya ala jirachun ininu irina gudda fidikamenti gudda wanti ko udan da murratti warre bi yala jirule humna guddalle uf godun kenya sirri mit malifi bi yake sa buqale jir dina kane lollu nin qab ummata kenya jaru biran jiru rafaga ne jir garu afan to ko yodu banne morali hamile saba kenya sanif wan guddala diaspora robo bi yala dir jiresa kana wulti qabne humna inni qabu qabenya inni qabu garto ko tulu cesine sabake imraido yoda banni wan gudda dir kamota kanara wachu ha ndonde su amma ya de yutillala kana gochu famoga woliti ha sa u kamna national emergency jira hundi ni wa kana tin fakkatu yo kana ta ega kuni woliti dufani akka sabat akka oromot mari achu gafata ke sattu hoggantoni saba hogganna jedani wada galan ummata kana jaru barbaati ummata jara metu ummata wali dirmate to kumnata nulle me kabiyala kana walti hafinnu jarmolin siyasa kundur waltu hafani ha hasani murti barbaga der haga ani kan jonat fakkat kana fi katti wonni jenni wanditi wal dabnu injiratu tinna daaje etiyada isa fago fago trufna inna mammo hala muddaminsa yo hali muddaminsa ko wali nugalchu bate ma tori nugalcha ka jo gafila kambira biyya ta qabna hundi kenya ke ke feena ha qabannu saganta siyasa wal mormu wal gufatu ha qabannu umma tokkonu sabatok hundi kenya jalqabarra kafile hiriyen kenya stokko sabni kenya stokko biyya kenya stokko jenne kan hundo ligal amma biyya santu weerarame saba santu weerarame hunda dura ka anu qabu kana kajo isa wan walul tise wan dabsise asin nugay jarma jaran jalanulle bibitinesse akan ko desani tari qarran akagade hamanutu dife kuni qarra gari du fidu danda ala ta kayo aske sauni margaje yadani yo focus gone kanaratti waldidan tipata de maya junat dagama gara daga herono masin ha softan namon ba en oto ablensia sa walin ha soft na jettanu romiani weraramte jiramte dumte da nis jedani kanmo karake satini si ablensia sa oromo salaumata ogano oto turanu dubatta fani ummata san ogana male fi kanjedo ziraga male ni qarran heddo kana durase ga hindarbe balan national ta engu gurdana kanaka recha kanaka finfinne wahiddu tuture yero sanaga yero ba e dablen siyasas bani tokkotana wajinu janna kanjedu sanaboda him bada fi kanafi komin kun kan tarrate dufunatte fakkata me obo galasa ega rakodu wa sanarratto ya da qafatan yete kenno dande su waye da blessia sa kun da debe da fa gafe guddada sirrattis kan gafatamu garo me gara formata sa tittis yo demame qabsodu moromoti fu formanni saga malinni werarratti banama
qeerraan buqa magala sarra fudatama qeesa tidebe qeerra buqaeti wardiya namata kanaf malinni rakkina kan hiikudaf furmannisa qabso furmannisa qabso qabso rakkani jedu fi sagale tenno lofuda bogalasa ni furmanni kana oromon ni ajjefama ni buqa sa kan hunde irraanu dafi meesha tokkiti ni arka qabu qabso waan qabuun qabsaawu harra dhaabonni politikaa amma jiran walitti dhufaniitu dhaqqabaniitu waan kanarraa baraadan jechuun tarii jaarmeyaasaa ofiis tolchanii ijaaranii walii isaaniitiis walitti dhufanii gurmuu walii ta'anii irree ummanni kun abdatu ta'uu kan jedhudha jechaadha. Kanaaf maaltu amma godhamu jedhame akkam asile jedhametti biyyi weeraramteetti. Lubbuun namaas darbaa jira. Qabeenyis badaa jira. Kana qofaa miti. Wanti ta'aa jiru maa inni cinaacha qaama keenyaa tokko rukutaa inni kaan bakka fagoorra kan jiru dirmachuu hanqachuudhaan isa kana gidduutti illee yeroo keessa gaafa ani rakkadhe, gaafa ani miidhame nan dhaqqabne jechuudhaan akka biraatti wal ilaaluun illee akka uumamu gochuu barbaadde wayyaani. Kanaaf waa'ee lola kanaa yeroo kaasu weerrichee ta'aa jira. Qabeenyi namaa, qabeenyi badaa jira, lubbuun namaa bahaa jira. Kanarratti dabalees ammoo guutuurumatti hawaasni keenya goolamaa jira. Waa'ee mataa keenyaattis akka deebinu nu gochaa jiru. Waa'ee laga keenyaatti, naannoo keenyaatti, waa'ee isa sochii biyyoolessaa isaaniin muddee qabee raasaa ture sana akkatti hin deebisneef ittisuudhaaf tattaafataa jira. Ganda gandatti qabamne asiin bahaan, kibbaan, karaa dhihaatiin, karaa karaadhaan waan akkasiitiin qabamne dhoramne akka qabsoosa walii galaan isnu gochuu fedhu. Kanaafuu inni kun kanaaf walii dirmatanii waanuma uummata kanaaf tumsa ta'u tokko sagalee tokkoon dhageessisuu kan jedhu kana ani diddaan qabu. Yeroo isaa barbaachisaadhas jechaadha. Duuluma biyyaa jechuudha. Biyyatu weerarame, biyya yeroo weeraramte humnoonni biyya jaallatan hundi isaanii walii dirmataniitu walii wajjin waan tokko godhu. Kanaaf kanammoo dhaabota politikaa qofaatti hin himu. Uummata badhaasa mana isaa jirutu inni mana isaa jiru qooda maalii godhaa jira. Horii gartuu isaatiif horii gumaachuurra darbee ofii isaatiyyuu akka inni itti haala hamtuu amma nu qunname kana irra aanuudhaaf walitti itti dubbatu, walitti qeequuf, karaa irratti wal deebisuudhaaf waa godhu mataan isaa sirraa'u qaba jechuudha. Kuni yoo akkamii walii galatti ilaale kana yoo gochuu dandeenye tarii waan namni yeroo hundaa deddeebi'ee nu gaafatu kana hamma tokkorraa wayyeessaa hanga tokkos tolchaa gara isa gaaf tokko guddaa ta'e tokkotti immoo bahuu dandeenya kan jedhu qaba. Kan inni akkasitti afaaniin daddabuuf kuni gaaffiin yeroo hundumaa gaafatamu fid deebiidha. Tokkoof tokko lamaa jedhan lama kana deebinii waan jedhan ta'uudha hin ta'u wanti politikaatti jiru waan siyaasaa ta'uu isaarraa kan ka'e. Kanaaf dhaabonni hundi isaanii dhaabonni garaagaraa jirra jedhama. Waamicha amma biyyi wawwaataa jiru kana dhaggeeffatanii walitti dhufna yoo jedhanii ta'e walitti dhufeensa isaanii kana shaffisiisuuf akka hojjetaniin karuma kanaan waamicha godhaafi.
Gara da bo galasa dilbo ga kapson bifa bra kapso da so forman ni sajetani ga kapson bifa da datin dem sem famte me gara boda tetidebina Dr. Bayan ga amma akuma begnu amma warana ke sajirti oromian jichun danda gotuma dumatti umna hidateni umna lafo duwar ton tane ke settu makina ratti matrayasi adada hidate kan socho da umna guddada hakkada wa ke sanitti mo sin karana gatini kapsona gatini kan adem siftani kanamma rakkina umanni qabu kana akamitti hi kudande su gama kana na kamitti kamu danda yetani yaddu weerarri amma saba keenya irratti baname fi kan ofirraa faccistu dhimmi jiruu fi dhimmi immoo qabsoo hidhannoo malee tu bilisummaatti nu geessaa jennee akeekkanne dhimma garaagaraati. Ammatti akkuma ati jettetti dhimma hidhate humna hidhate meeshaa baranee qabuutu saba keenya humnaan waraanaan saba keenya ajjeesaa lafa keenya kutatee fudhatuuf deema. Yeroo akkana ta'u nuti lakkii humna qabduun waraana qabduun ofirraa hin faccisin hin jennu. Akkanaa miti. Kun lola. Lolaa nutti baname. Inni non violent struggle jenne suni waa'ee qabsoo siyaasaati. Amma ka keessa jirru sanirra ala kun. Ka keessa jirru haalli muddamiinsaa national emergency kan jennu lolaa nurratti baname. Lola biyya keenya fudhachuu lola uummata keenya gabroonsuutu nurratti baname. Lola kana lolaan deebisuun haqas mirgas sirriidha. Kanaaf saba keenyaa nuti ofirraa hin loliin hin jennu. Waan qabdu hundaan humna qabdu hundaan humna hin qabnellee horattee ofirraa lolachuun mirga keetii haqa keetii dirqamallee jenna jechuudha. Biras dhaabbanna hamma karaa dandeenyu hundaan. Kanaaf kaayyoon non violent struggle qabsoo hidhatamallee jenne sun haala ammaa kana keessatti applicable miti. Kuni weeraa aggression nurratti baname. Aggression nurratti baname humnaan deebisuu qabna. Hoggaa humnaan jedhu har'a waamichi humnaan ofirraa deebisuu Oromoo hunda laala. Oromoo hidhate hunda laala. Oromoo kaanis waan dandeenyuun hidhannoos jabeeffannee bitannees ta'u jaaramnee ofirraa loluu gaafata. Humna ittisaa sabaa qabaachuu qabna jechuudha. Jaarmoonni siyaasaa waraana qabna jedhanis lolli waraana isaaniin amma saba ittisuu bira dhaabbatee mul'achuu agarsiisuu qaba. Yoo hin jiraannellee humna ittisaa ijaarrachuun Oromoo irraa amma dirqama Oromoo irratti ta'ee jira. Kanaaf nuti paasifistii miti. Paasifistii jechuun lakkii nagaa malee waraanni sitti banamus hin loltuu hin jennu. Noo biyya keettu weeraramee. Uummata keetti weeraramee weerara kana humna hundaan mala hundaan karaa hundaan dura dhaabbachuutu dirqamas mirgas jennee ilaalla jechuudha. Akkatti ilaalla dubbii kana siyaasaa keenyaa wajjin lafee keenyaa wajjin waan wal faallessuudhee nutti hin fakkaatu gama keenyaa. Gaariidha gaafiin sila kaase sanatti hin deebi'a boo galaasaagaa qabsoon. Bifa lamaan kan adeemsifamu haala amma Oromiyaan keessa jirtuun qabsoo akka hoogganaa dhaaba tokkootti qabsoo akkamiitu fala jettu. Karaa biraatiin immoo muuxannoo qabdan irraa yeroo baay'ee warri agaaziidhaan gaggeeffamu kun liyyuu poolis kan warri jedhaman dhufanii iddoo tokko yeroo rukutanii uummanni keenya ofirraa hariyeetu ofirraa qoleeti achi siqaniituma asitti deebi'u achi siqaniitu asitti deebi'u. Kanaaf waan akkasii keessatti uummanni keenya maal gochuu qaba kan jedhume kana lamaan walitti qabdanii otoo na deeftani. Gaaffiin kee kunillee waan operational ta'e waan irratti mul'atu. Sagaleen keessan hin dhagaamu.
jechuun gaaffiin kun illee gaaffii waan tooftaa lolaa fi wajjin walitti hidhatedha jechuudhaaf hin jedhe. Qabsoo yeroo jennee jennu uummati keenya kun amma uummata bal'aatu ooruu isaarraatii akaafaa isaa dhiisee ka horii isaa tiksatu horii tiksa isaa dhiisee hidhannoo qabuun ittisutti wal yaamee walii labseetu dirmate lolaa jechaadha. Kanarraa kan isaan lolu immoo waraana leenjifamee tooftaa waraanaa qabatee itti bobba'uudha jechaadha. Humna wal madaalu miti beekumsa isaatiin. Dhugaadha naannoo keenya karaa bahaas karaa kibbaa bahaas humnoonni tarii amma dulloomaniifaa ta'u waggaa dheeraa dura tooftaa lolaa baratanii waraanarraa faca'anii ganda isaaniitti galanii dhannoo isaanii qabatanii taa'an jiraachuun ni danda'u. Lolli akkamitti akka deemus inuma beeku. Isaan kun gaama ijoollee kanaan dura waraanarraa galan fa'a yoo ta'e umrii dargaggeessaa keessa jiran yoo ta'e malee warri durii umriidhaan deemuun ni jira. Kanaafuu maal barbaada kuni humnoonni mooyixannoo akkasii qaban keessatti argamanii waa gochuu yaaluu gaafata. Amma garuu sanatti dhaquun deemuun barbaadu. Amma harkaa qabu isaan. Akka ittisa isaaniitiif ta'u fi akka itti diina hubatanii ofirraa dhorkuu danda'anitti ofirraa dhorkuudha. Inni kaan humna biraa, aanjaa biraa kan gaafatu natti fakkaata gama kiyya. Gabaabaa tokko Oromoota hidhatanii mootummaa TPLF gargaarantu jiru, tajaajilantu jiru. Dhaabbanni akka OPDO akka siyaasaatti ijaarameeti TPLF wajjin koalishinii ijaaranne jedhanii achi keessa jiru. Warri immoo irraa golgaa ta'ee Oromiyaa weeraraa jiru. Warra mootummaa san keessa hojii jiran mootummaa Somaalee jedhamu sana. Isaan haalli kun isaan dhiibee ejjennoo fudhachuu qabanii jedhee namni hundi yoo yaada, I think it's common sense. Dura kaqinnaata isaanii disrespected. Achi keessa wajjin mootummaa keessa jiru qaama mootummaa sanii kateetu isaan waraanaa, sabni isaan reefu jaalgalaa isaan jeessu, sabni isaan ni bulchinaa. Isin bakka buunaa jedhamu waraanamaa jira. Biyyi isaa nuti irratti aangoo qabna jedhanii kukkutamee alagaaf kennamaa jira. Yeroo ammaa bilisummaa isaanii murteeffatanii uummata isaanii biraa hin dhaabbatin, uummata wajjii dhaabbatanii hin falmin, yeroo ammaan itti uummata Oromoof quuqamuu agarsiisanuu hin jiru natti fakkaata. Yeroo sabni weerarame kana egaa waamichi hunda laala jechuudha. Warri hidhatee mootummaa TPLF wajjin jiru yeroo itti murteessadhaan manutti fakkaata. Nama biyya isaanii, qe'ee isaanii, uummata isaaniitu weeraramaa jira. Yeroo akkanaa kana weeraraa tajaajiluun sammuu nama tokkoo wajjinis hin deemu jechuudha. Kanaaf yeroo uummanni qe'ee haa lolu jennu isaaniif illee carraa waamichaa godhuun qabna natti fakkaata. Ijaaramanii jiru, paarlaamaa qabu, caffee Oromiyaatu jira. Haasaa garigarii dhageenye jirra. Isaanis dhugumaan gaafii yeroo, qormaata yeroo, examination of the time darbu yoo barbaadan weerara kana dura labsanii dhaabbatanii uummata wajjin dhaabbachuu qaban. Yoo saniin ta'in isaanillee akkuma bittaa alagaa sana jechuudha. Eleen occupational force wajjin dhaabbatanii seenaanis gaafatamuuf deemu jechuudha. Kanaaf it's a national emergency. Haala muddamiinsa sabaati. Humni hundi saba isaa bira dhaabbachuudhaaf dirqama qaba jennee yaadna. Isaanis hafanii kan hafne immoo ka already mootummaa kanaan mormina jennu akkuma reefu jalgaasaan jeetti tarii haala gaariitu uumame nuuf akka walitti dhufnu nu dirqu haala nama dirquutu uumame haala kana keessa walitti dhufnee maal goona isa jedhu dubbachuu qabna. Humni walii galee humna ta'a. Oromoo yoo walii gale humni daayaspooraa Ameerikaa jiru
Avropa juru, Australia juru. Hundi keenya jarmoonni siyaasaa ka siyaasallee hin ta'in walitti dhufne yoo mari'annee gar tokkotti dhiibne humna guddaatu as keessaa ba'a jechuudha. Humni arabi bittinnaa'e kunuun gar tokkotti yoo deebi'e sagalee guddaa ta'a, humna guddaa ta'a. Weerara kanaa miti Oromoo bilisoomsuudhaafis ni gargaara jechuudha. Kanaaf hundaaf waamichi amma ta'uu qaba. Keessattuu yeroo ammaa walirratti duuluun, wal nyaachuun, walirratti qabsaa'uun yeroo sabni weeraramaa jirutti Oromoo tokkorraa isin eegamu. Warri akkas godhan lola kana walitti deebi'uu warri godhan yoo jiraatan Oromoof hin dhaabbanne uummanni akkasii. Dantaa Oromoo tiksaan jiran. Kana sabni beekee warra ofiin sirreessine warra yeroo weeraraa kanaa fi muddamiinsaa kana keessatti gaafii sabaa fi uummata wajjin dhaabbanne yoo jiraatan ofirraa moggeessuu qabna. Warri immoo sabboonummaa qaban Oromoof dhaabbatan kabajaa namooma keenyaaf dhaabbannu yeroo itti walitti dhufnee maaltu nu malaa mari'annu amma I hope waamicha jalgalaasaan goone waamicha nutis ibsa August 22 baafnee goonee dhaabbannee hatattamaan walitti dhufnee marii hatattamaa goonee tarkaanfii haalli emergency kun haalli hatattamaa kun gaafatu gochuu hin dandeenyaa jedheetin amanaa. I think amantii ofirratti qabna jee yaada kana gochuu hin dandeenya kan jiru. Sabni saba walii galeetu mo'uu danda'a. Oromoon dur mammaake walii galan alaa galan jedha. Miti dur qarooma abbootii keenya kana mammaake akaakileen keenya. Ammallee haala akkanaa kana keessa yoo walii galle malee ba'uu hin dandeenya. Yeroo itti walii gallu ammaa isa jedhuun cimsee dubbachuu barbaade. Boqolaasa afaan irraa siin butan natti fakkaata waan jechuu barbaadattu jiramu. Gaarii dhagaamee sagalee keessatti hin dhagaamne Boqolaasa. Warra argite diina bira jiran jedhan kana waamicha gochuufin akkuma maaliif. Isaan tokko amma akka gaariitti qalbifatuu qaban maali? Lolli bakka ammatti deemaa jiru ganda isaanii buqqisaa jira. Waraanni amma achitti deemaa jiru kun obboleeyyansaa gudeedaa jira. Gandi itti deebi'anu hin jiru. Tuffii qaanyii irra ga'u qofaa miti lafaa fi uummanni itti deebi'anu hin jiru. Kana mataa isaanii tolchanii qalbifatuu qabu jechaadha. Oromoo wajjin hafu. Yookaan immoo diina filatanii achitti hafu akka hin deebine. Kanaan isaaniif waamicha gochuun warra isaan hooggananiis haa ta'u warra immoo akka loltuu jalaatti waanuma ta'uu qabudha sun kan jedhuun qaba akka waamicha biyyaa walii kana. Gaarii dhagaa'a. Kanarratti tika wayyaanee. Nama guddaa kan ture yeroo ammaa kana iddoo tokkotti dhokatee kan jiru wayita tokkotti kan jedhatu jira. Yeroo Oromoo ganda Oromoo dhaquudhaaf loltoonni yookiin warri tikaa TPLF yoo ganda Oromoo dhaquu barbaadanii Oromoo tokko fudhatanii dhaquu yoo ganda Amaaraa dhaquu barbaadan Amaara tokko fudhatanii dhaquu qobaa isaanii dhaqanii kan karaatti agarsiisu. Warra biyya keessa beeku warra qe'ee beeku kan jedhatu jira. Kanaaf waamicha gaariidha jedheen amana. Mee gara dhumaatti egaa dhufaati jira. Mariin akkanaa kana gara fuulduraattis egaa ittuma fufa. Dr. Bayaan waa'ee waamicha hatattamaa kana baay'ee jajjabeessitanii waan dubbattaniif xinnoo ishee waa tokko isin gaafachuu barbaade. Gaafa hagayya 22 kan ibsa baaftanii. Tarii kun carraa tokko nuu ta'uu malaas jettanii dubbataa turtanii. Mee wanti qabatamaatti amma ammaatti tarkaanfii fudhattan yookiin hojiidha wanti mul'ate jira. Kana achumaanii fixuutti waan jirruu fi kan inni ani isin gaafanne yoo jiraate carraa sanatti fayyadamtanii achumaan fixuu sana booda obbo Galaasaa Dilbootan darba. Galatoomii obbo Dajjanii August 22 ibsasan waamicha hatattamaa jennee. Oromoota hundaaf jaarmoota siyaasaa hundaaf waamicha waan goone fi haaluma kanaan nu dirqee waamicha kana goone. Nuti akka jaarmaatti waamicha biraa eeggataa turre. Jaarmaan biraa yoo nu waames ni owwaannaa jenneet
qopitaane eeggata turre wal eeguutu waamicha nagarre nu dhagaanii laata ka jedhus shakkiinuma qabna. Ta'ullee immoo gaafii seenaati. Yeroo gaafii seenaa kana akka waliif tirman wajjin dhaabban waamicha godhuun dirqamumaa jennee waamicha kana goone. Malee nuti silaan waamanii owwaannee raflanna turre. Ammallee nuti waamicha goonee keenya duwwaaf owwaadhaan jennu waamichi kun abbaan qabu. Waamichi kun dhimma sabaati. Dhimma sabaati hundi soon waamee ni owwaanna. Waamichi nuti gooneef illee deebisaa akka amma jaargaraasaa kennaa jiru kan hoggaa kenninee hojiirra oolchuudhaaf tarkaanfatuu dandeenye jechuudha. Nuti eega ibsa kana baafne booda gama keenyaan sadarkaa koree hojiirra wachiiftuu keessatti nama miseensa koree hojiirra wachiiftuu ta'ee kan dhimma kanarratti hojjetu hunda ramadnee jirra jechuudha. Qophiidha. Kuni yeroo muddamiinsaa waan ta'eef dhimma itti xiyyaafannu jenneeti irratti hojjetaa jirraa qophaa'aa jirraa. Deebisaan dhimma kanaa ka jaarmaa tokkorraa duwwaa argamuu miti. Ka hunda keenyarraa Oromo hundarraa argamu jechuudha. Amantiin keenya guddaan dura walitti dhufnee gaadisa tokko jala teenyee haala keessa jiru xiinxallee maal gochuu qabnaa maal goonaa kan jiru murtii barbaachisoo ta'an irratti akka dabarsinu waamicha goone jechuudha. Gama keenyaan qophii akkasii gochuu qaata jalqabne jechuudha. Gara biraatiinis hamma dandeenyetti dhaamsa akkanaa uummata keenya kan biyya keessa jiru akka waliif dirmatan akka hojii dhaabbatan ergaa hamma dandeenyiin dabarsina. Gaa kana nuti waamicharra eeggataa jirra. Dubbiin kun amma dhugaa dubbachuudhaaf abbaan qabu kanaa itti waamaa santu itti abbaa hin jiru ka hunda keenyaati ka saba keenyaati. Kanaaf yoo tarii dhaabbanni fedhe maaliif OMN hin taane maaliif jaarmaa siivik guruuppii tokko hin taane maaliif jaalgalaasaa hin taane hunda walitti yoo nu waaman walitti dhufnee hin mari'annaa. Mari'annee waan saba keenyaaf tolu waan gaafii yeroo kanaaf ta'u murteessinaa isa jiruudha jechuudha. Kophaa keenya waan murteessinu miti waan akka sabaatti akka ilmaan Oromootti akka qabsaa'ota Oromootti murteessinu san eeggataa jirra. Aayitiin mariin keenya kaarraa kunis hedduu gargaara jeetiin jira. Wanni jaalgalaasaan dubbattees jedhees hedduu nama jajjabeessaa tarii gara akeekakkanaa kana dirmachuu akkanaa kana dhugoomsu irratti tarkaanfatuudhaaf dhiyaanne jedhee yaada baay'een abdadhe gama kootiin abdii guddaa nutti dhagaame. Gaarii dhagaa gara dhumaatti deemaa jirra jedheera amma gara obbo Galaasaa Dilbootan darba. Egaa asii gara feesbuuk irraa kan amma alaalaa jiru yeroo isin waa'ee tokkummaa dubbattanii osoo isin walii galtanii adda bilisummaa uummata Tigraay yeroo gabaabaa keessatti Oromiyaa keessa baasuu dandeenya kan jedhu yaada tokkotu jira. Kan biraa karaa keessatiin kan naa dhufe obbo Galaasaa Dilbooteen qeerroo dargaggoota lafaa bahaa kanaa ergaa maal qabdu kan jedhudha. Mee kanumaan walitti qabaate obbo Galaasaa Dilboo wanti hin gaafanne yoo jiraate wanti as keessan dubbachuu barbaadan ergaa dabarsuu barbaadan yoo jiraate ergaa keessaniin marii keenya kana agoolamna. Gaarii lakkii mariini. Har'a goone kun dhugaadha. Dhimma biyya keenyaa. Sagalee xiqqootti nu dabala. Dhimma biyya keenyaa, dhimma uummata keenyaa yeroo ammaa bilbilaa ta'ee deemaa jiru kana qilleensa nagaa keessa teenyee yaada wal jijjiirrachuu fi fardoomina isaa, hatattamummaa isaa walii akeekuu wal agarsiisuu danda'uun waan tokkodha jechaadha. Gaaffiin uummataa kan biyyaa gaarraa fagoo jirra. Kanumti naannoo keenya jiru mataan isaayyuu jabaa akka ta'e ni beekna. Waan isaan gaafatan, waan isaan fedhan ni beekna. Wanti nuti keessa beeknee furmaatatti hin argin waan isaan fedhan kana furuudhaaf maaltu yeroo dheeraa kana nuti nu gaafate kan jedhudha jechuudha.
egasa kana wanti gonu halu makasi kana titi yada wala garsi sanitu dawatan walitti de ma dufani yero halli akasi alatu kana timmo wan hala akasi fakkatu wjil sagale tokko nakata tida tabatan faladau dajechan hamma kun tawutti mu kanas gocha karabiratin mo ummanni namma biye orma ke sabakka addaddatti ju nanno le ammalu lola mi amajiran kan ammalle yero amma kana tirdi ke sicisani dina du feisa weeradu e gacha jiran kan raadu fa baye tu ju bakkayu karadanda amin hund karaisani danda ame kara anjati qabanin hund wan dande tisani dirmatani gargaru fi yalun ugatti dirqama sabbonumma ofi bahuudha kan jettokkon qaba kunimmo naannoruma beekan qofatti miti warri naanno hin beeknelle yoo naanno isaanitti bakka jiranit bakka sana gargaaruudhaaf bakka sana dirmachuufidhaaf wanti godhamu yoo jiraate keessaa hirmaachuun barbaachisaadha maaliif yeroon itti tokko taanee dhaabbachuu keenya afaaniin jecha qofaanituun ta'in hojiidhaa waan goonumis wal agarsiisnu amma fakkaata walirraa lafaan fagaannullee hin argina yeroo darbe keessatti waan ummatti keenya nu barsiise guddaan tokko yoo jiraate gama asoosaa taa'ee yookaan immoo dambidolloo xarafarra taa'eetu buraayyuun kiyyaa jedhee hima kabooranaa jiru akka jedha miidhama amma mi'eessootti ga'u booranatti gahaa jiru moyaaleetti gahaa jiru baale keessatti raayituutti gahaa jirus akkuma kana qaamni isaa tokko miidhamaa akka jiraatu baree yaadaanis ta'u waliin dhaabbachuun karaa danda'u hundaanuu isaaniin yaaduun jiraachuu qaban jedha. Warri politikaa biyya Oromaa kana jirru immoo dhugaan akkuma dubbannu kana taanee argamuudhaaf waan dandeettii keenyaa haa goonuu kan jedhuun qabaa nuti gama keenyaan akka adda bilisummaa Oromootti waan gamtaa Oromoo ijaaraa waan ummata keenya hin tola jedhamu hunda gochuu keessaa gochuurraa of duuba hin deebinu kan jedhuun qaba. Gaar Dr. Bayyaan waan jechi waan tafe jira. Dattittiin dabaluu barbaade galatoomii jaalgalaasaa hedduu galatoomii waa'ee qeerroo Oromoo kana. Hegereen Oromiyaatis, hegereenis Oromiyaanis kan dhaloota haaraa kanaati. Uumaa namaati dhaloon dhalootarraa dirqamnis itti gaafatamni darbuun uumaadha. Dhaloonni haaraa kun amma nu hunda booda. Kan addunyaa kanatti hafu isaani. Hegereenis kasaaniiti, Oromiyaan illee kasaaniiti guddisee. Dhaloonni haaraan kun dirqama kanaaf qophaa'uu qaba. Dhugaadhaa akka Mareefu Jaalgalaa isaan jedhetti Oromoon fincilli diddaan Oromoon Oromiyaa guutuu keessatti odoo addan cittin waggaa tokko oliif deemsise addunyaa waan tokko barsiise. Ummanni Oromoo kun tokko kan jedhu yoo tokko madaa'e kaantu laalataa yoo tokko diinni tiroorsi hundi waliif dirmataa isa jedhu political community ummata tokko ka biyya takka qabu ka biyya ofirratti abbaa biyya isaa ta'uu barbaadu ta'uu dhugoomsee jira yoo dubbii kana bal'ifnee ilaalle wantumti har'aa alagaa hunda rifachiisee humna Oromoo cabsuudha kaase'u dammaqiinsaa fi jabina Oromoo kana. Kanatti dabalee dhaloota haaraa kanaaf dhaamsin dabarsu. Kan dhaloota haaraa miti amma itti gaafatama keessan kan fuulduraa fudhachuudhaaf jaaramaadha. Yookiin jaaramoota jiranitti dabalamaatii fudhadha. Jaaramoonni jiran yoo isin ta'uu baatan jaaradha. Jaaraman malee mo'uun hin jiraatu. Ummata jaarameetu humna ta'a. Ummata jaaramee waliigalee sosso'eetu humna siyaasaa ta'a. Nama haga xiqqaatu jaaramee jaarma siyaasaa jaaratee humna ta'ee biyya bilisoomsa. Kanaaf tarii dhaloonni haaraan kun barbaachisummaa jaarmayaa akka zabanaatti akka yerootti
dafe ubate qawa kana guttachu qaba dabta jon qaba gara biratin yo oromon gargare male alagar orobitu hindandaw bono jene tukte jirta tigren tokko wayalen to gando romotyo dule oromo da masatame daga chapin sakenya rajal qabe akasabat chabu kenya rajal qabe harki oromo da garazina tayejir amalle jirenyi kenya yo oromon dina gargar sa tau ise male jirenyi kenya uga fike segale jirechu akommatat biye to kolle qabane jirachun gafike segale jirachun kanafi I think oromon dina hojjata dina gargartan carran ufsirresuda ummata kesani wajin da bachuda amma yechu hundi kenya wali galle ko operate gone yoda banne diri to kolle numo undandaw oromon sabagudda umna gudda qabu garu kabaja kan abe iddo kan abe ummata kasiti ummanni hamma oromo guddatu kan motum man qabne biya adunya kan kai sanjiru ummanni biya hammana qabate lafasarat angon qabne abbo man qabne hinjiru qabenge sarat abbo man qabne hinjiru kanaf I think refu a blessing in this guys inje malifi record fekun tari furmata gudda oromo argamsisu daf oromo wali galche dabate sokkosu dandaya yede tiyada carran kun akanun dabar yo carran kun nu darbe hegere ke yeddu dukanata yo wali galle dina kan furra facifne to kuma gan yaran cipsine anagas dinas malakata nagatsu hanqanne hegere ke yeddu dukanata gechu sanka olchu dandaw mu qofa yo tokkomne qofammo kana tokkomne socchoni qofa kana ambisu dandenya tokkumma afanin jecha ban harak bojal gasan jedetti dafne duga hagon numo wari garte umfadina ra alajir biyala tirukun dadafne duga kana ha agar sifnu mata kenya fadir mannu kama jedu wannu dumarati dubachu barbade galatoma dejene wan tikon kani kadargaggo innu kaasira kadargaggo jettefi hatawa folduri kessani da kanuma jedun qaba warri hatta ufe goftai sinitti te ganda kessa lafa kenyarra nu bokkisenu ari ajiru dargaggeessa akkuma kessani tu hidate ofijare hidate itti ware game waan amma biya nurra fudate waan amma nu godha gocha jira isinisni dande sukan yero sat era tamale yo kutanno dan akamma anga mata garsistanitti gochu ni dande sena oromo amma gabrumma da yamamu sena bilisati jijiru dande kanafu jabadda tokkumma kesan jabesa olola kara tin demun intobina fule kessan qabsorratti debisa ofijara abban oromias abban qabsos isunmata uf dema kanuman jeda kanan jabatan tin jedaichu galatomi salama kin heddo galatoma sillachu obbo galasa dilbo hayudure adda blisuma oromo qamajomsa akasumas dr bayan asoba itigafatama dame jarmea fi dubata daba adda demokratawa oromo yero gababa kesetti wa michen sini goneni ehattani ibsa balda kana fakkato wanu kenitanif maqa oromia media network nitifi akasmas maqa da watto ta kenyetini heddu galatoma sinin jeda yero gababa kesetti si wamne daftani no watani heddu galatoma njeda galatoma sinisi carra kana nu kennu kesani fioro akasitti bilbeltu ta te gada kesetti ande gamba tiyane du galatoma sinin jeda bodo jane o men galatoma ani enyu wajjakan mari kana fi adun beken ture yero jalgalasa diata jettenatim tu bayen gammade yero makina wafa ture sani bayen gammade jalgalasa baga wada garre sirram baratte siwoji golde kana rai mat kot be dun gammade walqunnam tin turra wada ummata galde ngunna eddu galatoma sillachu galatoma ya tisi sinis galatoma dajani ya tisi dr bayana bis thank you sir
gare daga sagale tinno kan jal bo gala sadil bo gade te katena jida jira technician in Kenya saganta Kenya sega gara rawocho tijira ro gababa ke setama sirra debe kan singale te fadda haruma wa michi sini godame haruma duftani kana fi heddu galato man jida ega ka bajemtota dawotota Kenya tib dagge fatota Kenya imma danga sata o imma halayro ormia mudate kana ilalchise dable siyasa o ganto ta satani bakabo ta sani qunamne bifuma kanani sinidesu tifufna akuma dable siyasa oromo kaba heddon sani be kani gamakiyano qunamuda yali gode kan kanin qunname sira kanin mo ergadi se fisinjira kanaf dable siyasa oromo itgafatom to ta sani sata o bakabo ta sani haasofsi su kenya ittifufna wana mamatin dawo no dawattanif heddu ogalatoma ega saganta kenya harra kanumarra wadna saganta kana qopesun kan sinide ese ani de jene gutamati gama teknikatin kan waljin turemmo faran abdul salami yero brawle tidebina naganu tura